Ashamoo akkam jirtu hordoftoonni caaliitu bakka jirtanitti nagaa waaqaa isinii haa baay'atu. Warri mana koo haaraa taatan subscribe gochuun maatiin koo viidiyoo kana laayikii gochuun hin dagatina. Tolee har'a kan inni isinii qabee dhufe carraa DV guutuu lotorii biyya alaa yookiin biyya Ameerikaa jechuudha. Waggaa waggaadhaan akkuma beekamu carraan lotorii ni ba'a jechuudha. Lotorii DV jechuudha. Abbaan carraa kanatti fayyadamee waaqayyoon osoo gargaare deemuu ni danda'a jechuudha. Waggaa waggaan ammuma bahu yoo yaallee yoo guunne guyyaa tokko qaqqabuu waan danda'uuf haalli guutinsa isaatis hedduu salphaa waan ta'eef guutaa itti fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Kan inni jalqabe Oktoobarii guyyaa 5 irraayi kan dhumu immoo Nooveembarii guyyaa 8 jechuudha. Ji'a kana jechuudha kan inni raawwatu agasitti haala isaa ilaaltanii sirriitti qorattanii warri guuttachuu hin dandeenye namaan guuttachuu ni dandeessu jechuudha. Paaspoortii qofa warra qabu miti warreen paaspoortii hin qabnes guuttachuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma beekamu biyya yeroo jirru qarshii 20 waan akkasiitiin mana suuratti kan guutaa turredha. Hamma garuu nuti warri biyya ambaa keessa jirru haala mijataa qabna waan ta'eef Google Chrome irra galtanii DV lotorii bara 2024 jettanii sarchi gaafa gootanu isiniif ba'a. Seerri mataa isaa danda'e tokko ni jira jechuudha. Achirra ilaaltanii seera qabeessan kan guuttattan ta'a jechuudha. Hedduu nama rakkisu guutuunsaa maqaadhaa, saalaa, teessoodhaa, bilbilaa, imeeliidhaa wantoota garaagaraati jechuudha. Waan kanaan ala wanta addaa keessa hin jiru. Isuma seera qabeessaniin guuttattu itti fayyadamtu jechuudha. Baroota hedduuf DV guutan ture. Takka milkaa'ee hin beeku. Barattuu kutaa 6 kaaseen DV guutuu jammare. Takka milkaa'ee hin beeku. Kan barana tarii milkaa'uun danda'a ta'anis anaafis rabbiin naaf kadhadhaa isinis guutaa itti fayyadama. Lotoriin beekamaadha. Guyyaa tokko namaaf hin bahu. Yaalanii guyyaa tokko lotoriin namaa bahuu danda'a. Gaafa sana nama gammachiisuu danda'a. Kanaafuu guutaan isiniin jedha. Keessumattuu immoo warri biyya sanarraa ispoonsara qabaachuu dandeessan haala salphaa ta'edhaan namachi yoo qabaattan deemuu dandeessu jechuudha. Haala mijataatu argama achitti yeroo kanatti waan ta'eef kanaaf keessumattuu qimamoonni madaamii guutaan isiniin jedha. Carraa gaariin isiniif hawwa. Anaafis carraa gaarii kadhannaa naa taasisaa. Yeroo keessan ofitti hin gubinaati guuttadha. Akkasumas illee suuraa irratti si rakkisuu danda'a. Suuraan immoo appilikeeshiniin jira. Appilikeeshiniin isa qofaaf suuraa saayiziin suuraa kan adda jechuudha. Zim jedhee suuraan hin ta'u waan ta'eef appilikeeshinii sana immoo viidiyoo taanutti isinii qabadheen dhufa. Kan suuraatti mijeeffattanii achirratti suuraa waan isin gaafatuuf itti galfattan jechuudha. Galatooma turtii gaarii.